Namoota jaallannuuf yeroo kamiyyuu caalaatti dhiyaanne biyya keenyaafis tarkaanfii tokkoon dhaqqabaa ta'uu akka dandeenyu mirkaneessaan harka keessan irra jira. Appilikeeshinii hawaalaa biyya alaa baankii daldalaa Itoophiyaa kan ta'e Itiyoo Daayireekt. Namoonni dhuunfaa biyya alaatti argaman baasii kaffaltii ittiin erganii tokko malee viizaa fi maaster kaardii ofiisaaniitti fayyadamanii doolaara 5 hanga doolaara 10,000 battalumatti gara lakkoofsa herreega fudhataa baankii keenyaatti galii gochuu dandeessisa. Appilikeeshinii Itiyoo Daayireektitti gargaaramuun Kanaadaa, Israa'el, Ameerikaa, Xaaliyaan, Afrikaa Kibbaa, Iswiidin, Gamtaa Emireetota Arabaa, Ingiliz akkasumas Saawudi Arabiyaarraa haala salphaadhaan gara Itiyoophiyaatti maallaqa erguu kan dandeessan yoo ta'u, gara fuulduraattis biyyoota biroo dabalatee kan dhufu ta'a. Appilikeeshinicha buufattanii yeroo jalqabaaf yommuu ergitan namni fudhatu maallaqa isaaf ergame dabalataan 10% akka kennaatti argata. Tajaajila Itiyoo Daayireekt App Store yookaan Google Play irraa buufachuun fageenyaan osoo hin daangeffamiin har'uma mana keessanitti dhiyaadha. Baankii Daldalaa Itoophiyaa, baankii yoomiyyuu itti of abdatan.